ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃነ ከፈኖ ዲቤነ ብርሃነ ከፈኖ ዲቤነ ክርስቶስ ዱዓ ከኤራ ሰይጣን ሂዴ አዳም ብልሳ ነጋ አራዬ ገሌ ገመቹፍ ነገኙ እንደከኛፍ ተእ ካበጀምቶታ ፊ ያለተንቶታ ማቲ ክርስቶስ ብየ ኬሰስ ብያላስ ከንጅርተን ወንድምት ኬሰንዩ በጋ አያነ ዱዓኩምሳ ጎፍታ ከን ኢየሱስ ክርስቶስ በረኩማ ለማፍረጃ በጋ ትኒ ሲንገ በጋ ገኘ ጀቻ ኩን ቆጲ አዳ ዋይ አያነ ዱዓኩምሴ ላልቺሴ ሲኒ ደርቡዳ ቱርቲን ኬሰን ወሊና ታው ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃነ ከፈኖ ዲቤነ ብርሃነ ከፈኖ ዲቤነ Gan kabajamtoota daawwattoota keenya qophii addaa waa'ee ayyaana du'aa kumsaa keenya irraa keessatti keessummaa kan isiniif taasisne gara bitaatiin kan argaman luba barsiisaa Dr. Daawit Bishaw jedhamu gara mirgaatti kan argaman immoo hayyuu hayyootaa barsiisaa Zarihuun Sisaay jedhamu hanga dhuma qophii keenyatti nu waliin ta'an affeerraa keenya. Egaan jalqaba irratti baga dhuftan jechuun jalqabna baga geessanis. Tole kabajamtoota daawwattoota keenya gara qabxii marii keenyatti ce'uudhaaf jalqaba irratti gaan akkuma beekamu ayyaanni du'aa kumsaa ayyaanota gooftaa keenya gurguddoo sagalan keessaa isa tokkodha. Kanuma sababa taasisuudhaan marii taasisuun kan barbaachise inna kanaaf qabxii jalqaba irratti marii kan taasisnu ayyaana du'aa kumsaa maaliif kabajna kan jedhu na jalqabnume. Eshi ulfaadha duraan dursa maatiiwwan waaqayyoo biyya keessas biyya alaas kan jirtan miidiyaa kana kan ilaalaa jirtan ijoolleen ortodoksii ijoolleen kiristaanotaa hundi keessanuu bakka jirtanitti baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos kan bara 2016tiin isin gahee inu gahee isiniin jedha. Ayyaanni waaqayyoo hunda keenyaaf hunda keessaniif bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos nuyi akka mana amantaa ortodoksii tawaahidootti kanuti kabajnuu fi ayyaanni kun jalqaba irratti waaqayyo abbaan keenya kakuu nuuf galee kakuu inni nuu gale sun immoo raawwachuu isaa ilaalla jechuudha. Maaliif qulqullichi Phaawulos ergaa isaa gara warra Roomeetti boqonnaa 5:12 irratti duuni Addaamirraa hanga Museetti ture Museerraas immoo eegalee sanyii Addaam hundumaarra ture duunii jedha. Du'a isa kana gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos du'ee du'a kana nurraatii haquuf jecha waan inni du'eef du'a keenya waan du'eef duuni keenya nurra darbeera. Har'aa kaane abaarsa cubbuutiin hin duunu yeroo jennu ayyaana kana ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos hin kabajna. Akkuma kana qulqullichi Phaawulos illee tokkoffaa Qorontos boqonnaa 15:22 irratti illee duuni karaa ilma namaa nutti dhufe karaa Addaam nutti dhufe karaa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos nurraatii haqameera. Duuni karaa Addaam nutti dhufe karaa Iyesuus Kiristoos immoo nurraatii haqameera. Maaliif waan du'aa kaaneef waan ifatti baaneef ayyaana kana hin kabajna. Ayyaana kana ayyaanni kun ayyaana itti nuyi itti waaqayyoon galateeffannu itti gammannu itti wal waamne wal faana gammachuu keenya dabarsinudha jechuudha. Ayyaanni Faasigaa kuni yookaan immoo ayyaanni du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos jechuudha. Kanaaf nuyi ijoollee waaqayyoo hin kabajnaa jechuudha gabaabumatti. Tole guddaa ulfaadha. Egaamee hayyootaasinis ayyaana du'aa kumsaa kana maaliif akka kabajnu keessumattuu immoo akkuma isaan kaasuuf yaalanii ayyaanni du'aa kumsaa ayyaana Faasikaas jedhamee ni beekama waan ta'eef kanas wal qabsiisatti yaada muraasa nu dabalame. Guddaa galatoomaa duraan dursee hordoftoonni amantaa ortodoksii biyya keessaa biyya alaa ayyaana kana kabajuudhaaf bakka adda addaa teessanii daawwachaa jirtan bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Baga ifa du'aa kumsa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoositti dabalataatiin baga isin ga'e jecha aga gaaffii gaariidha. Sababa kabajnuudhaaf maaliif akka kabajnu akkamitti akka kabajnu beekuun barbaachisaadha waan ta'eedhaaf akkuma barsiisaan keenya kaasan isarratti dabaluudhaaf ayyaanni kun egaa ayyaana garbummaarraatii gara bilisummaa isa xumuraa argannetti dhaga. Ayyaanni kun ayyaana guddaadha. Ayyaana immoo hundumaadhaaf bu'uura ta'e waan ta'eedhaaf
ayyaana kana kabajuun nu barbaachisaa jechuudha. Aga qulqulluun Museen bara kakuu moofaa keessatti aga Waaqayyo irraatii dubbiiwwan fudhateetiin kitaaba barreessa irratti maal jedha? Israa'eloonni garbummaadhaaf qabamanii erga bahanii booda Waaqayyo immoo Museetti himu guyyittii guyyaa har'a bilisa baatan kana kabajaa jechuudhaan itti dubbateera jechuudha. Aga abbooliin keenya yommuu kana nuuf sirree aandimtaasaa yookaan immoo hiikoo isaa nuuf kaa'anii biyya Gibxiitiin Si'oolitti fakkeessanii ummanni Waaqayyo biyya Gibxii keessa kan ture sana bara ture sanas immoo bara 5500 fakkeessanii Museetiin immoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti fakkeessaniitu yommuu dubbatanii guyyittiin kun guyyaa boqonnaa ta'uun ishee guyyaan bilisummaa argachuun ishee nutti dubbatu jechuudha. Aga yeroon isaa akka nutti hin deemneef malee Musee fi Kiristoos waliidhaaf fakkeenya kan ta'an sababa adda addaadhaan qabatu jechuudha. Fakkeenyaadhaaf dhaloota isaarraatii eegallee yommuu dubbanne Museen bara inni itti dhalate sun baratti dhiirri ajjeefamu akka hin guddanne orkamu labsiin baratti labsame ture jechuudha. Bara gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalates kana fakkaata ture jechuudha. Museen ari'atamee du'a jalaatii baqateetu bishaan keessatti akka ture gooftaan keenya Yesuus Kiristoos immoo gara Gibxitti deemee baqannaa jalaatii tureera jechuudha. Akkasuma gaa Museen Israa'elootaatiin bobbaasee qabatee galaana Kana'aaniitiin yookaan immoo biyya Kana'aanaatiin akka alchises immoo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos samii irraate bu'ee haadha keenya qulqulleetti dubaraa Maariyaam irraate dhalte lubbuuwwaniitiin Si'ool keessaatii baasuudhaaf kan fakkeeffamudha jechuudha. Aga waa'ee fakkeeffamummaa Musee fi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos gaafa uummata isa kana ilaallaga guyyaa kana Gibxi keessaatii yommuu bahan kanatti guyyaa sana ayyaana addaa yookaan immoo ayyaana Faasikaa yookaan immoo ayyaana Qiixxaa yookaan Maxinoosa jedhu sana akka isaan kabajanii yaadannoo kanas waggaatti haga waggaatti akka isaan taasisan Waaqayyo Musee irra bulee dubbateera jechuudha. Maaliif guyyittiin kun guyyaa bilisummaa keessaniiti. Garbummaa jalaatee guyyaatti bilisa baata waan ta'eedhaaf guyyittii kana kabajaa jedhee Musee irra bulee dubbateera jechuudha. Nuti sagaa Si'ool keessa kan turre lubbuuwwan gubachaa kan ture waggaa 5500 Daabiloos aangoo aboon irratti argatee nutiin Si'ool keessatti kan nu gidirsaa ture bilisummaa guyyaa argachuu kana keenyaatiin ni kabajna jechuudha. Guyyaa dilbataa kabajuun keenya keessumaatti gara kakuu moofaa keessatti guyyaa sanbata dura yookaan qidaameen akka kabajamtu turte jechuudha. Du'aa ka'umsa kanarraati bu'uura taasifachuudhaan yeroo hundumaa dilbata kan akka kabajnuudhaaf irree bu'uura kan nuuf ta'e du'aa ka'umsa gooftaa keenya waan ta'eedhaaf bilisummaan keenya guyyaatti lallabame bilisummaa guyyaatti arganne waan ta'eedhaaf ni kabajna jechuudha. Akkasumas agaa hiikti maqaa isaa yookaan immoo Faasikaa jedhamee waamamaa jechuudha. Faasikaa jechuun agaa jecha giizii yommuu ta'u hiika lama qaba jechuudha. Inni jalqabaa Faasikaa jechuun Faasikaa isa jedhu gammachuu jechuu ta'a jechuudha. Gammachuudha jechuudha. Kunis lubbuuwwan hundumtuu namni tokko sonna fi lubbuuwwan cubbuu hojjetanis gaarii hojjetanis dhiiga Kiristoosiitiin qulqullaa'anii Si'ool keessaatti gara gannataatti guyyaatti ce'anii waan ta'eedhaaf gammachuu hundumaa waan ta'eedhaaf wan tokkummaadhaan kan gammadan waan ta'eedhaaf keessumaatii torbee dhukkubbii keessatti akkuma dubbisaa turre haafannifamu Kiristoos yommuu jedhamu haafannifamu kan jedhan Ayuudota qofaa miti jechuudha. Lubbuuwwan Si'ool keessa jiran irra haafannifamu jedhaniiru jechuudha. Akkasumas immoo Haanaa Faawarri Qayyaafaa warri jedhamu nam tokko miidhamuu isaarra nam tokko biyya kana jeequrra nam tokko miidhamuu isaa wayya jedhanii raajii dubbachaa turani karaa garooraati jechuudha. Kanaafiyyuu du'uun isaa sun gammachuu nama hundumaa waan ta'eedhaaf du'aa ka'umsaa sun immoo isa sana kan caalu waan ta'eedhaaf ayyaana kana ni kabajna jechuudha. Inni tokkoffaa gammachuu jechuudha. Hundumtuu lubbuuwwan hundumtuu tokkummaadhaan kana booda Si'ool hin jiru. Kana booda duuti sanyii Addaam irratti karaa Addaamiitiin dhufee haga Kiristoositti hundumaa irratti aboo qabatee kan ture amma garuu aangoo kan dhabe. Qulqulluun Phaawulos akkuma dubbate boqonnaa ergaa isaa gara saboota Qorontos kan barreesse boqonnaa 15 lakkoofsa 15 itti qabnee yommuu dubbisnu arganna 51 irratti yommuu dubbisnu yaa du'a aangoon kee eessa jira yaa Si'ool moo'insi kees garam jira jedhee irratti yommuu inni qoosu arganna jechuudha. Kana hundumaa kan arganne du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan ta'eedhaaf gammachuu adda waan ta'eedhaaf Faasikaa kan jedhamu kan arganna jechuudha. Inni lammaffaa Faasikaa jechuun ce'umsa jechuudha jechuudha.
Faasikaa jechuun ce'umsa jechuudha. Kunis lubbuuwwan si'ool keessaatti gara gannataatti kan ce'an du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti waan ta'eedhaaf ce'umsa keenya kan ta'e gammachuu keenya kan ta'e kana hundumaa gammachuudhaan ni kabajna jechuudha. Tole guddaa ulfaadhaa lamaan keessaniyyuu gaan kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota keenya kun qophii addaa waa'ee ayyaana du'aa ka'umsaa ilaalchisee taasisaa jirrudha. Ammas turtiin keessan nu waliin haa ta'u jecha mee amma immoo gara barsiisaa luba Dr. Daawititti isin dabarsa. Gaan qabxii tokkoffaarratti akkuma kaastan Faasikaa maaliif akka kabajamu ayyaanni du'aa ka'umsaa maaliif akka kabajamu sirriitti nuuf ibsitaniirtu. Kanumaan wal qabsiisnee immoo ayyaanni du'aa ka'umsaa yookaan immoo kabajni ayyaana du'aa ka'umsaa ayyaanota gooftaa gurguddoo 9 keessaa ayyaanni du'aa ka'umsaa isa tokko beekamaadha. Ayyaana du'aa ka'umsaa kana maaltu adda isa godha jettanii yaaddu ayyaanota gooftaa jiran keessaa? Ishee ulfaadhaa isiniin jedha. Egaa ayyaana Faasikaa kana warra kaan irraa adda kan isa taasisu akka mana amantaa keenya akka mana amantaa Ortodoksiitti ayyaanota gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos xixiqqoo kan jedhaman 9tu jira. Gurguddaa kan jedhamanis immoo 9tu jira jechuudha. Isaan kana tokkoffaan gaafa qulqulluu Gabri'eelii haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maaramii dhufee nagaan siif haa ta'uu jedhee haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maaramiin hin deessaa hin ulfooftaa ilmasii hin argatta maqaa isaas Yesuus jettee moggaafta jedhee wangeela Luqaas boqonnaa 1 irratti misiraachuu dubbate. Inni kun egaa ayyaanota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa guddaa keessaa isa tokkodha. Inni lammaffaan immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhalachuusaa inni dhalatee egaa waaqa hundumaa ta'ee soo jiru uumaa hundumaa too ta'ee jiru akka namaatti gabaabbatee xiqqaatee dhiiga namaa foon namaa fudhatee akkuma wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 1 irratti barreeffame sagalichis ture sagalichis waaqa abbaa bira ture sagalichi sunis nama ta'e isuma jedhu sana egaa foon maaramii uffatee nama ta'e jechuudha. Inni lammaffaan isa kana jechuudha. Sadaffaan immoo cuuphamuu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos akkuma sila barsiisaan keenya nu kaasanitti xalayyaa garbummaa nuuf barreeffamee ture jechuudha. Addaam garbicha seexanaati jedhamee barreeffamee ture sana seexanni tokko xalayyaa du'aa Yordaanos gubbaa keessa awwaalee ture tokko immoo Qaraaniyooo gubbaa awwaalee ture. Isa Yordaanos sana keessaa balleessuuf Iyesuus Kiristoos cuuphame. Kanaaf inni cuuphaadha sadaffaadha jechuudha. Inni arfaffaan immoo gaara Dabra Taaborit irratti argame Musee Eeliyaas egaa mucaan keenya inni nuti jaallannu isa kana isinis isa dhagaa kan jedhu Hafuurri Qulqulluun irra bulee kan Iyesuus Kiristoos fayyisaa addunyaa kanaa kan inni ta'e hunda keenyaaf jedhee akka inni lafa kanatti dhufe agarsiisu isa kana dubbataniiru jechuudha. Kana malees immoo achirratti raajonni baay'een akka raawwatame hin dubbatama. Sa'aatii waan hin qabneef isa kana irra dabarraa yeroo isaatti naasofna jechuudha. Egaa Dabra Taaboor kana keessatti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos kadhannaa inni kadhatee nu illee kadhachuu akka qabnu jireenya keenyaaf biyya keenyaaf Yesuus Kiristoos illee nu barsiiseera jechuudha. Inni shanaffaan Hoosaayinaa jenna jechuudha. Torban isa darbe keessa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos harree irra taa'ee gara Yerusaalem deemuusaa warra jibbamaniif ani warra jibbaman faana jira jechuusaa Phexrosiin immoo aqaatii hidha hiikaatii naaf fidaa jechuun isaa immoo lubootaatii warra cubbamaa ta'an cubbuu keessaan isaanii hiika wangeela Maatiyos boqonnaa 8 lakkoofsa 4 irratti akkuma barreeffame. Akkasumas immoo wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 16 irratti akkuma inni isin lafarratti hiiktan samii irratti kan hiikame inni isin lafarratti hiitan immoo samii irratti kan hin ta'a jedheetu aangoo akka kenne lubootaaf agarsiisuuf shanaffaa irratti ni ilaalla. Jahaffaa irratti immoo fannifamuu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos jechuudha. Fannifamuusaa aduu jimaataa hundi keenya iyyuu mana Waaqayyoo teenyee abbooliin keenya isaan faana gidiraasaa dhiphinasaa garafamuusaa itti tufamuu isaa 66 inni jennu kun 666 Yesuus Kiristoos garafamuu isaa guyyaa itti yaaddachaa turre ijoolleen daa'imnillee osoo manatti nafiin inni kun ayyaana isa guddaa keessaa isa jaffaadha. Inni torbaffaan du'aa ka'uu jenna jechuudha. Isa har'a du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos warra kaan irraati adda kan isa taasisu gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos hojii isaa hundumaa hojjetee itti xumure.
xumuramee jedhe bakka gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Addaam kana achitti jedhe gara Si'ool deemeedha. Aduu qidaamee, aduun qidaamee, aduu sanbata xiqqaa jenna, dilbata xiqqaa jennu sanatti gooftaan keenya gara Si'ool deemee Addaam abbaan keenya waggaa 5,500tti dhufeen dhala keerraa dhaladheen si fayyisa isa inni jedhe sana Addaam achi taa'ee hin eeggata ture. Gooftaan keenya gara Si'ool deemee nagaan isiniif haa ta'u gaafa jedhu abbaan keenya Addaam hundi keessaniyyuu ka'annaaf ga'a. Yeroon itti fayyinu, yeroo itti nagaa taanu, yeroo itti waaqni keenya ufee nu hordofu gaheera waan ta'eef jedheeti gaa warra isa faana turan abboolii keenya qulqullootaan akka isaan qophaa'uu qaban itti dubbate. Gooftaan keenyas dhaqee isaaniin gara isaaniif qophaa'etti isaan geesseera jechuudha. Kanarratti du'aan ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos warra kaanirraa adda kan itti fayyine abaarsi keenya kan nurraatii qolatame kan nurraatii fagaate isa kana waan ta'eef du'aa ka'uun kun du'aa ka'uu gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos warra kaanirraatii adda isa ta'a jechuudha. Inni kanan biraan immoo du'aa ka'uun gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos akkuma jalqaba isiniif kaasetti hojii isaa xumuruu isaa agarsiisa jechuudha. Inni kanan biraan hojii lallaba keenyaati. Lallaba mana amantaa Ortodoksii wayii Kiristaanaa isa jalqabaati. Jalqaba jennee kan ittiin eegalleedha jechuudha. Hundee amantaa keenyaati du'aa ka'uun gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos. Namni du'ee ture Addaam akka ijoolleetti ka'ee akka ijoolleetti cubbuu isaarraatii ka'ee fuuldura Waaqayyoo dhaabbachuusaa sanyiin Addaam sanyiin isaa hundumtu abaarsarraa akka kakuu moofaa keessatti namni fannoo irratti fannifame nama abaarame jedhameetu waamama ture. Nama abaarame. Iyesuus Kiristoos Addaam waan abaarame fannoorra oolee fannoorratti fannifamee achirratti abaarsa Addaam ofii isaa fudhatee abaarsa nurraatii haqe. Galanni isaaf haa ta'u. Tokko kanaaf nuyi ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos haala adda ta'eetiin hin kabajne hin ilaallaa jechuudha. Inni sadaffaan immoo mana amantaa Ortodoksii keessatti yeroo hundumaa ayyaana Iyesuus Kiristoos Ortodoksiin hin lallabde jechuudha. Yeroo lallabdu immoo du'aan ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos akka wangeela hundumaaf hundee ta'e jalqaba ta'etti kaafteetiniin manni amantaa keenya egaa du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos hin kabajje jechuudha. Isaaf barsiisaan keenya itti fufu. ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃነ ከፈኖ ዲቤነ ብርሃነ ከፈኖ ዲቤነ Iddoo ulfaadhaa galatoomaadha. Barsiisaa meesinis kanarratti yaaduma dabalataa kaasuuf yoo ta'e waan muraasa ta'uuf galattaa nutti tajaajila. Gaaffii gaariidha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa ka'umsa yookaan immoo ayyaanni du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos maaltu adda isa godha isa jedhu kana bakka lamatti ilaallee qoonnee ilaaluun nurraa eegama. Inni jalqaba ayyaanumti gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkuma barsiisaan keenya nu kaasan ayyaanota xiqqoo fi gurguddoo jennee ayyaanota xiqqoo 9 ayyaana gurguddoo immoo 9 walumaa galatti ayyaanota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos manni kiristaanaa keenya adda goote guyyaa 18 kabajjee jechuudha. Isaan kana keessatti egaa ayyaanni du'aa ka'umsaa immoo hundarraatii addaa fi guddaanni guddaa isa kanadha jechuudha. Maalidhaa fi adda baha isa kanarratti yookaan immoo ayyaanni hundumtu kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos erga ta'eeti maaliin adda ta'a isa jedhuudhaaf akkuma barsiisaan keenya jalqaba irratti nu kaasanii dubbii fayyinaa keessatti bu'uurrii fi xumurri isa kamidha du'aa ka'umsadha jechuudha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos asirratti agaa namoonni tokko amantoonni tokko amma amante amma fayyite amma qulqulloofte kan jedhan jiru jechuudha. Garuu dubbii fayyinaa keessatti dubbiin fayyinaa jalqaba qaba xumura qaba malee yeroo tokkotti kan raawwatu miti jechuudha. Aga dubbiin fayyinaa keenya keessatti ka'umsi keenyi yoomidha yommuu jennu
ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos salgal keessaa isa tokko kan ta'e gara haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamitti hafuudha yookaan immoo dubaroo Maariyaam misiraachoo dhaga'uudha jechuudha. Isa inni kun bu'uuradha. Jalqabe as kanatti maaltu nu afeera waa tokko nu afeera dubbii fayyinaa keessatti gammuu jalqabnu jalqabaga seexanni gara haadha keenya keessatti ganaa walqunnamtii irraati eegaleetu ala namaa faana ni walooma ture tokko ni ta'a ture jechuudha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos sanyii dhiiraa malee yommuu gara haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamitti hafu quraanyinne yookaan immoo waloomina seexana waliitiin dhalli namaa qabu as kanatti kiyyoonsaa yookaan immoo ciccituu jalqabee jechuudha. Asitti jalqabee deemnee cuuphaarra yommuu geenyus immoo xalayyaan keenyi innis galaana Yordaanos keessa ta'e incite hin xumuramne amma jechuudha. Xumurri kun haga eessaatti deemare haga guyyaa fannootti haga du'aa ka'umsaatti jechuudha. Du'aa yeroo fannifamutti gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hundumtuu raawwate jedhee seexanaatiin yommuu hidhu seexana isa cimee waggaa 5,500 aboo argate namaatiin immoo gidiraa argaa ture sana immoo maal godhe hidhee booda addaamiitiin bilisa baaseera jechuudha. Ofee du'a moo'ee ka'uu isaati jechuudha. Namoonni baay'ee du'aniiru kan du'a moo'ee ka'ee garuu hin jiru jechuudha. Namoonni baay'ee du'aatii ka'aniiru aangoo isaaniitiin kan ka'an hin jiru jechuudha. Aga ayyaana kana maaltu adda taasisa yommuu jennure isa ayyaana garaa haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamii keessatti dubbiin fayyinaa jalqabe as kanatti raawwate goolabame jechuudha. Lubbuuwwan kaayyoon gooftaan keenya Kiristoos samii irraatti dhufe addaamiitiin gara gannataatti baasuudha jechuudha. Du'aa ka'umsisaa kanadha. Du'a balleessuudha. Du'aa ka'umsa ayyaanni kun isa kana waan ta'eedhaaf adda isa taasisaa jechuudha. Inni karaa biraatiin immoo gara uumamtootaatti yommuu geessisnu immoo du'aa ka'umsi gooftaa keenya Yesuus Kiristoos addadha inni kunis jechuudha. Fakkeenyaadhaaf kana dura yommuu ilaallu bara kakuu moofaa keessatti kan du'aa ka'anii jiru jechuudha. Eeliyaas kan kaasee jira. Mucaa biyya Saraaphitaa dubartii biyya Saraapitaatiin Eeliyaas du'aatii kaaseera jechuudha. Du'aatii yoo kaaseyyuu kan du'aatii isa kaasee jira. Dabalata irratti immoo inni kun deebi'ee maal ta'eera? Du'eera jechuudha. Hayyoonni keenya kan dubbatan isa kanaati Yoonaasidha jedhu jechuudha. Kan du'aa ka'e kun Yoonaasidha. Yoonaas raajaa ta'ee barsiisee deebi'ee du'eera jechuudha. Du'ee booda immoo maal baadee du'aa ka'umsa eeggateera jechuudha. Akkasumas immoo gooftaan keenyumti fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos kan kaase Alaazaar kan jedhamu reeffi guyyaa 4 jira jechuudha. Gooftaan keenyumti isayyuu haa kaasu malee deebi'ee du'aa ka'umsa du'eera du'aa ka'umsas eeggateera jechuudha. Gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos garuu du'aa ka'umsa eenyullee aboo sarratti son qabaatiin aangoo mataa isaatiin amma nageenya yommuu gaafanne Kiristoos du'aati ka'eera yookaan warreen du'an gidduuti ka'eera. Humnaaf aangoo guddaatiin humna mataa isaatiin aangoo mataa isaatiin guddaa kan ta'e adda kan ta'e eenyu sakatta'u kan hin dandeenyetiin maal ta'eera du'aa ka'eera waan ta'eedhaaf du'aa ka'umsa addaa isa taasisaa jechuudha. Aangoo namaatiin miti keessumaatii hayyoonni keenya yommuu dubbatan isa kana gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos awwaalchi inni awwaalame awwaalcha haaraadha kan namni keessatti hin awwaalamnedha jedha. Maaliidhaaf? Otoo namni bakka awwaalametti awwaalameera ta'eeti qulqulloonni bakka awwaalamanitti namoonni awwaalaman aangoon yookaan immoo kennaan isaaniif kenname sun bakka awwaalcha isaaniidhaaf irree ka'ee Eelsaanfaa du'aatii kaasaa waan turaniidhaaf akka kana qulqulluu nama du'eetu jiraata isa kaase jedhu turanidha. Kanaafiyyuu kun akkan jedhamneedhaaf garuu namni bakka hin awwaalamne eenyullee awwaalame bakka hin jirretti du'a awwaalcha haaraa keessatti awwaalame aangoo isaatiin awwaalcha naaf banaa. Dhagaan irraatii kaasaa osoo hin jedhin aangoo isaatiin ka'eera jechuudha. Keessumaatii kitaaba mana kiristaanaa keenyaa keessatti Abushahir yookaan Abushaakir kan jedhamu irratti guyyoota hundumaatiin kan darban isaaniitiin jedha. Wiixataatii eegalee hanga sanbata duraatti yookaan qidaameetti kan jedhaman guyyoota darbamanidha isaan kun jedha. Guyyoota keessaatti guyyaan hin darbine guyyaa dilbataadha jedha. Guyyittiin kun guyyaa addaati. Maaliif Kiristoos waan kanatti wanta gurguddaa afur raawwateera guyyittii kana. Tokkoffaa addunyaan ittiin uumamtetti guyyaa dilbataa. Lammata irratti gooftaan keenya fayyisaan keenya Kiristoos gara haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamii keessa kan buledha. Sadaffaa irratti immoo gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa inni itti du'aatii ka'edha. Arfaffaa irratti addunyaan hundumtiyyuu darbite du'aa ka'umsa tinsaa'ee zagubaa yookaan du'aa ka'umsa walii galaasa jennu kun kan itti taatu guyyaa dilbata kanaadha jechuudha. Du'aa ka'umsa nuti du'aa ka'umsa kaana jechuudhaaf bu'uurri keenyudha gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan ta'eedhaaf amma namoonni tokko amantoonni tokko du'aa ka'umsa jedhu. Du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos namoonni garuu du'aatiin ni kaana kan jedhanii dubbatan jiru jechuudha.
Kana hundumaa beekuudhaaf bu'uurrii fi xumurri isa kamirra du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waan ta'eedhaaf adda kan taatedha jechuudha. Asirratti kana wal qabateetu du'aa ka'umsa kan haga yoonaatti eenyullee hin kaane. Haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam akka ilma isheetti kaatetti. Asumarraan guyyaa isaa yoo ta'uu baatellee wal qabsiisuudhaaf haati keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaam kan isheen awwaalamte hagayya 14 guyyaa dilbataadha. Kan isheen kaates guyyaa dilbataadha. Yeroo tokko guyyaa kibxataa jedhanii kan barsiisan jiru jechuudha. Kamatin saayee waldaa akka du'aa ka'umsa ilma isheetti kan jechisiise guyyaa 3 ta'uu isaa otoo hin taane guyyaa dilbataa guyyaa sana ka'uu isheedha jechuudha. Du'aa ka'umsi gonkaa kan argamu kan fitsum tinsaa'e inni jennu kun kan argamu guyyaa maalii qofaadha? Guyyaa dilbataa qofaadha jechuudha. Guyyaa kana kan ka'e gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jalqabadha. Dabalata irratti immoo haadha keenya qulqulleetti dubaroo Maariyaamidha. Nutis immoo du'aa ka'umsa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'e kan akkasaatti duune immoo du'aa ka'umsa kabajaa kana immoo ni kaana inni abdii kan godhannu guyyaa dilbataa kana waan ta'eedhaaf adda isa taasisa jechuudha. Ulfaadhaa galatooma. Ammas irra deebi'uudhaan kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota keenya baga ayyaana du'aa ka'umsa gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos bara 2016 baga nagaan geessan jecha egaan akkuma barsoonni keenya asitti ibsaa nu taasisaa jiranitti maalinni keessumattuu ayyaanota akkasumaan callisnee kabajuu osoo hin ta'in maaliif akka kabajnu beekuun barbaachisaa waan ta'eef namoonni mana keessan teessanii sagantaa ayyaanaa kan hordofaa jirtanis ayyaana du'aa ka'umsaa maaliif akka kabajaa jirtan akkasumas immoo ayyaana du'aa ka'umsa kabajuu keessatti maaltu akka nurraa eegamus qabxiitaa nuti itti dhufnuyyuu ayyaana kabajuu qofa odoo hin ta'in maaliif akka kabajnu beekuun barbaachisaa ta'uu isaatirraan kan ka'e qabxii kana marii kana taasisuun kan barbaachise qabxiitaa nuti deemuun keenya durame egaa asitti akkuma argaa jirtan ayyaanas waan ta'eef lakinoo daabboonis jira daabboos murree toome achumaan daabboo keenya nyaachaa qabxiitaa nuti ceenaa eebba ladhatu. Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu Waaqayyo tokkoon ameen. Yaa Waaqayyo Abbaa, Waaqa Ilmaa, Waaqa Hafuura Qulqulluu maqaan keessan kan galatoome haa ta'u. Ayyaanni du'aa ka'uu kun ayyaana fayyinaa, ayyaana nageenyaa nu taasisaa warra dhukkubsatanii jiranis dhukkuba isaaniirraa nu fayyisaa, biyya keenyas biyya nagaa nu taasisaa, warra dadhabanis dadhabina isaaniirraati isaan fayyisaa. Maqaan kee bara baraan kan galatamu yaa Abbaa keenya. Tinsaa'eeka la'illee amenne tinsaa'eeka la'illee amenne birhaane kafannu dibine birhaane kafannu dibine. Ishi kabajamtoota fi jaallatamtoota daawwattoota keenya ammas irra deebi'uudhaan baga ayyaana du'aa ka'umsaa isiniin ga'e jechaa egaan qabxii marii keenyaa waa'ee ayyaana du'aa ka'umsaa ilaalchisee kutaa jalqabaa xumurarra geenyeerra dhumarratti mee ergaa waliigalaa akkasumas immoo ergaa baga ittiin isiniin ga'e nu dabarsaa amma immoo isinirraa jalqaba. Maatiin Waaqayyoo hundumti keessaniyyuu bakka jirtanitti ayyaana kana ijoolleen Ortodoksii, ijoolleen Tawaahidoo biyya keessas biyya alaas jirtan baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin isiniin gahee isiniin jenna. Ayyaana kana ayyaanni kun ayyaana fayyinaati, ayyaana jaalalaati, ayyaana wal yaaddachuudha, ayyaana wal faana gammachuudha waan ta'eedhaaf ayyaana kana gammachuudhaan jaalalaan dadhabaa isin bukkee jiru olloota keessan, firoota keessan, hiriyoota keessan wajjin tokko taatanii wal jaallattanii akka isin ayyaana kana dabarsitan ergaa koo isa cimaan isiniif dabarsaa. Ayyaanni kun ayyaana fayyinaa, ayyaana jaalalaa isiniif haa ta'u. Waaqayyo hunduma keessan bakka jirtanitti isin haa eebbisuun isiniin jedha. Barsiisaa isanis bakka keessanii dabarsaa. Dhagaa dabalataatiin daawwattoonni sagantaa Afaan Oromoo dhiyootis biyya keessaaf biyya alaa bakka adda addaa teessanii isiniin biyya teessoo isiniif mijatinis bakka adda addaa teessanii sagantaa kana kan hordofaa jirtan dabalataatiin baga ayyaana ifa du'aa ka'umsa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiitiin isin gahee ayyaanni kun kan gammachuu dhiifama kan ittiin argannu Waaqayyo waliitiin kan ittiin araaramnu tokkummaadhaan jaalalaatiin hundumti keenya waliif yaaduudhaan akka kabajnu Waaqayyo nuuf haa taasisu. Dhagaa ayyaana yommuu kabajnu ayyaanni kun ayyaana afuurawaa ta'uusaa yaadachuudhaan mana kiristaanaa keessatti argamuudhaan dubbii sagalee Waaqayyoo hordofuudhaan dhagaa dirqama mana Waaqayyoo deemuunis warreen sittin ulfaate barrisaa bara teeknooloojii waan ta'eedhaaf teeknooloojiin bara mijaate kana keessatti bakka jirtan teessanii dubbii sagalee Waaqayyootiin
shubbisa adda addaati waan adda addaatiin dabarsuurra dubbii sagalee waaqayyootiin faaruu waaqayyoo faarfachaa ayyaanni kun ayyaana waaqayyoo ta'uu isaarraa akka qabe ayyaana kan akka kabajan maqaa waaqayyoo tasmarraatiin affeerraa afurawaa isiniif dhiyeessaa ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Tole guddaa galatoomaadha. Egaan kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota keenya qophii addaa ayyaana du'aa ka'umsaa ilaalchisee luba barsiisaa Daawit Bishaaw akkasumas dooktoraa fi akkasumas immoo hayyuu hayyoota barsiisaa Zaaruun Sisaay waliin kutaa tokkoffaa qophii addaa ayyaana du'aa ka'umsaa ilaalchisee taasisne kana ni fakkaata. Sagantaa televezyiinii mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa akka hordoftan isin affeera. Ayyaanni du'aa ka'umsaa kan nagaa kan jaalalaa fi kan tokkummaa akka isinii ta'uuf nawwaa turtii gaarii. ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ብርሃነ ከፈኖ ዲብነ ትንሣኤከ ለእለ አመነ ትንሣኤ